11 ቤት የሚባል ነገር በፍጹም የለንም የኔን ጩኸት ነው እየጮች ያለችው የጥርስ የወለቀው እዛ ሰዓት ነው ያዲ ተቆሰ ግፋቢል ግቢያችን ውስጥ የሚቆመው ሁለት መኪና ነው ሶስት ልጆችን አፈራ በጣም ንገርገሪን ኢጆሌ ከፋየ ዱጉ መነመሩ ኢጆሌ ከነን ጃለም ገሩሞ ኢጆሌ ቢየን ቀምነ ማለን ጎደን boyichi si sun boyicha kiyya ture qabeenyi si kan saamen jiru mana kudhata kan isin jette sun makiinaa shanii isin jette suni qabeenyi isin jette kuni tokkolleen hin jiru inumayyuu as keessatti taateedhaan gartee angalata ooleef hedduu isaa as keessatti isin hin dubbanne barbaachisaa taanaan bakka tokkotti waliin nu fiddanii waliin nu gaafachuu ni dandeessan jaarsa galatee burqaa ka duraaniiti dhiheenya kan ajandaa guddaa ta'ee kan ture eegaa gartee miidiyaa irratti ol bahe burqaa kiyyaan saamame waan angarraa gartee fiigeetiin argadhe kan badhaafame osoo hin hafinnarraa saame jechuudhaan kan dhiheenya kana miidiyaa irratti dubbatte waa'een galatee burqaa nama hedduutti kan diraamaa fakkaate mee waan namichi kun jedhee fi waan gaafa duraa isiin jette as keessa dhugummaa jiru waan kana keessatti waan duraan dubartoota keenya biyyoota arabaa kana keessa jiran irraa argaatiin turre waan akkasii sanan galatii irratti illee kan hin arge mee waan natti fakkaate as keessatti waan argellee yaada kiyyallee waan hin jedhuun qabaasire kabraa gaafiif deebii taayee keessaa kan inni dhumarratti akka dhaammannaatitti lafa kaa'e kanallee aga tokko mee waliin dhageeffanna waan namni hedduun duraan jedhuun san taayeen ifatti kan mirkaneesse kana ol wanni jedhamu ni jira jedheetiin hiyyaatu ana abduu mobaala biraayiba gara deebiidhaan gara chaanala kiyyaa dhuftan isin jira waa'ee galatee burqaa kana mee waa xiqqoo jennee biraachi dabarra galatee burqaa eega gartee isin sooshaal miidiyaa irratti akkasitti boochee viidiyoon sun namoota hedduu garaa nyaatee namoota hedduu gartee garaa balleesse keessattuu dubartii ta'uu isii waliin waa lamaani qabeenya gartee akkasii horatte san dhabu hagarraasitti gartee ilmoo argachuu dhabu akkuma masrat daffaar gartee an galateedhaaf qabeenya dhabde sanii miti hagarraa ilmoo malee hafuu isiiti jettee akkuma siin bootte as keessatti namichi kun illeen abbaan manaa isii ka duraanii kunis jechuudha waan kaase qaba ammoo osoo gara haasawa kennaa achiin dabarre warri gartee amma paarsee bulaa namoonni jedhanii sooshaal miidiyaa kanarratti warri akkama gartee dammaqaa nagaasaa kana hagamta akka isaan nama burjaajessaa jiran viidiyoo kanarraa hubannaa guddaa jedheeti yaada viidiyoon kun qabamee jira to'atamee jira jedhanii namichi illee asirra kaasee jira viidiyoo suuraa sobaa facaasanii haga sadarkaa itti bar shugguxii lakkoofsa akkana jedhanii koodii shugguxii akkanaatti to'atame to'annaa jala oole jedhanii maxxansan. Namni amma gaafiif deebii ka abbaan manaa isii ka duraanii inni amman tan ammoo gartee akka fuudheetiin abbaa ilmaan sadii ta'edha. Haasawa galatee burqaa san keessatti haga tokko gartee akka fedhiin bultiidhaaf osoo qabdu bultii sun dirqiidhaan diigameedha tokko jalqaba achi keessatti wanti mul'ate. Kan amantiidhaan walii kakannee amantiidhaan akkasii waadaa walii seennee bultii akkasitti gartee ijaaranne akkasiin gartee mana murtii na dhaabee dirqiidhaan bultii fedha kiyya malee diigedha. Isii biraa akka abdiin guddaan isarratti jiru jechuun yaani bultii dhugaa namni hundinuu eega bultii takka eega ijaarate zalaalam jedheeti ijaarate. Na tokko wanni isii miidhesan jedhee yaada akkuma dubartii takkaati akkasiin ilmoo malee hafuu kara kaaniin kara kanaan miidhamu san qofaa miti. Qabeenya isii hanga xiqqaa hafellee mana murtiititti waggaa torba namni mana murtii deeme jechuun hagamta akka baasee tilmaamuun nama dhibu. Namni hundaafiyyuu gaafiif deebiin isaa kakaleessaa sun ammoo akka gartee galateen hagamta akka as keessatti gartee mee viidiyoo isii kana dhageeffannamee jalqaba yaada kennatu dura viidiyoo isii irratti yoo dubbanne wayyaa. ኖርማል ግት እንዳልኩ ብዙ ነገሮችን ተከተ ማለፍ ነው እንደክማለን ሁለታችን በባዶ መፈራገጥ ዝም ብሎ ካልተግባባ ተግባብተው ነገር ማድረግ ካልቻልክ ደግሞ በእህት በወንድ መቀጠል ይችላል እኮ አይደለ ያን ይሄ አሁን ስፔሻሊ 11 ቤት ያለች ቦታዎች በዝርዝር የቀረቡ አንዳንድ ቦታዎች አለ ለዛ ቢያንስ ከ5 ከ6 ከ7 ጊዜ መረጃ እንዲመጣ ተልቆባቸዋል አካባቢ ላይ መረጃ የሌለ ነገር መቼስ የለም አይደለ 11 ቤቶቹ የት ናቸው ያሉት ያንዳንዱ ቤት ስንት ተገዙ ስንት ተሸጡ የት ነው ያሉት ምንድናቸው ስፔሲፊክ እንኳን የተቀመጠለ ነገር የለም እኔ እንደተረዳሁት ከሆነ ስተት ካለብኝ ምንም እዚህ ቦታ ላይ ሚል የለም ባፏ ነው ያለችው እንጂ 11 ቤት የሚባል ነገር በፍጹም የለንም ቪዲዮ በከይጆ ታይቆፋ ከሳሙ ሙሬታን ilmi namaa nyaatuuf hin jiraatu garuu jiraatuudhaaf nyaata malee nuti nuanaa fi gartee silleen kan jiraannuu fi addunyaa kanarratti waa gadi dhaabbachuudhaaf nuti boruuni dadhabna boruuni dulloomna bakka keenya nama buufachuuti akka jechuun akka natti fakkaatutti asitti maqaan dhoyna inni akka ilmoo argachuu jechuun ilmoo malee jiraatuun hin danda'amu akka jechuun natti fakkaata namni tokko kaayega bultii ijaaratee dura sadarkaa duraatitti wanti barbaadamu ilmoodha mire nuti lachuu gartee caljenne akkanumatti gartee ifaa jookiin akkanumatti waan gartee bu'aa hin qabne tokko jireenya faayidaa hin qabne tokko dhiibuudha taati waan ta'eef yoo walii hin galin yoo waliin jiraachuu hin danda'in adda bahuun
murteessaadha jedhee ani itti amanee ofii kiyyaaf waliin haasa'e itti amaneetiin tarkaanfii akkasii san irratti murteeffadheetiin fudheedha. Karaa komii isiititti yeroo seenamu viidiyoo isii agarsiisee namichi kanarratti yeroo deebisaa kennu asumarratti illee afaan seeraatiin haasa'e. Isiin haasaa isii sanaallee dhageeffadheetiin jira. Akkanumatti jette mana 11 akkas jechuu malee ati gaafattee jedhan Saifuun atuyyuu gaafattee jirta. Manni sun yoom bitame eessa bakka kami kaartaa qaba minaamin waan jedhu gaafattee jirta afaanumaan akkana siimta jennaan. Atileetonni biraa gartee kan fooqii fi maal qabeenya gurguddaa horatan argaa jirra. Waan kanarra guddaatu kabiraa ka goran argina waan ta'eef kanarratti gartee an gaafachuun nan feesisu. Ragaas akkasuma gartee waan qabatamaa takka waan isiin harkaa qabdullee hin jiru. Kun amma waan waggaa 7 gartee ittiin wal kassisaa jirru manni murtiillee gaafate waan kanarratti gartee ragaas masarajjaa jechuun waan tokko namni waan tokko kanan qaba yookiin ammoo inni na jala deebi'eetiin gurgura jechuun waan waliin qaban tokko akkasiin gartee ragaa jalqabaa ka sanada san dhiheeffataan bire waggaa 7 kana nu ofelleen waan akkanaati malee mana gurata akka waan jedhu hin jiru jedhama. Ijaarree yoo fakkeenyaaf faayidaa arganne gurgurree ka biraa bakka buusuu dandeenya jedhe. San ammoo yeroo goonu mariidhaan waloodhaan goonaa jedhe isii wajjin mari'annee irratti walii gallee akkasitti goonaa jedhe. Kana malee isiin wanni jette sun dhugaan lafarra hin jiru. ንብረታችሁ እንድታስተዳድሩ ክልልና የነበረው አንተ ጋር እውነት ነው ጉዳይ የምትለው አንድም እሱ ነው። በመሰረቱ አንዱ ክልና የምትሰጠኝ አንድ ሰው የሚሰጥ የሱን ስራ እንድትሰራለት አሁን የና ሰው ባልና ሚስት ነን ግማሹ የኔ መብት ነው የሷን ግማሽ መብት ነው ለኔ የሰጠችው ምክንያቱም ያን ቦታ መሯሯጥ አልችልም ስራ ቢዚ ነኝ ደክሞኝ እመጣለሁ እሷ ተወዳዳሪ አብረን ደክመን እንመጣለን እሷ ተወዳዳሪ ስለሆነች ማረፍ አለባት እኔ ተወዳዳሪ ስላልሆንኩ ደግሞ ሌሎችን ጉዳዮች ጎን ለጎን ማካሄድ አለብኝ ስለዚህ ያን ግማሽ መብቷል ወይም ያለው መብት የጋራ መብታችን እንዳስተዳድርላት ሰጠች ይሄን ድካሟን ለመሸሽ ማለት ነው በዛ መሰረት ነው እንመካከራለን ይሄ ቦታ እንደዚህ ሊሆን ነው እንደዚህ ልንገዛ ነው አሁን ደግሞ እንደዚህ ሊሆን ነው የሷ ማሰብ በደንብ አለበት በደንብ ተመካክረን ነው የምናደርጋት አዎ ኦኬ እንዲህ አይነት አግኝቻለሁ እንዴት ይሻላል በቃ ንግዛውና የተወሰነ ጊዜ ቆይቶ ተገላብጦ ደግሞ የሆነ ፍራንክ ያምጣ 50 ሺህ የሚያመጣ ያሽም እኛ ይጠቅመናል ስራ ነው ጎን ለጎን ስራ ማለት ነው እያለን እንግዲህ እንደዛ እየሰራ ነበር የምንመጣው ወክልናው ደረጃ ላይ ጉዳት መጣብኝ የሚለው ነገር እኔ በፍጹም ሐቅ አይደለም ብዬ አምናለሁ ይሄ አሁን ከባንክ ቤት ወክልና ከተነሳ በኋላ ብር አውጥቶብኛል የተሸጠ ቤት አለ ይሄን ደርሽበት በወንጀል ከሰስኩት እንዴት በወንጀል ይከሰሳለሁ በማለት ግድያ ሙከራ ተደረገብኝ ከራ ገለቴን ቲኒ ማተከሳ ቶኮ bakka buummaa an kenneefitti fayyadamee gartee an bakka buummaa isaa san irraa kaaseyyuu qabeenya rasaamee jira ka jirudha kan matte Saifuu irratti akkuma viidiyoomaa kanarraa dhageessan kanatti jechuudha. Karaa saniin qabeenya isii gartee akka gurgurteedha kan isiin dubbattu jechuudhaan kan inni gaafate. Bakka buummaan akka inni bakka buummaan jaarsaa jaartiidha qabeenya san irratti abbummaa jaarsaaf jaartii wal qixa qabna. Ka isii gimmaasha san ammoo akka gartee an kophaa sochoosuu fi isiin ifaajee qabdi dadhabbii qabdi yeroo kaanni shaagaltii ifaajee san dheefaa fi bakka buummaa isii ka cinaa ka gartee jaartummaa san naa kenniteedha. Bakka buummaa isii naa kennite san irratti lafa fakkeenyaaf lafa takka akkuma jenne kana yoo gurguruu barbaanne yoo faayidaa jala arganne fakkeenyaaf yoo 50 jala arganne lafa bitamee lafa taa'u tokko faayidaadha waan ta'eef san gurgurree gartee ka biraa binnaa waan goonu kana ammoo mariidhaan waliin mari'annee akka gaariitti waliin mari'annee kana yoo goone wayyaa kana yoo goone wayyuu jennee wal jala qabnee laallee yoo sirrii ta'e jenneetiin garteen bulachuu irratti walii galleetiin goone waliin goonaadha waliin mari'annee waliin goonaadha san godheen beeku waloodhaan gooneedha. በጣም ያሳዝናል የኔን ጩኸት ነው እየጮች ያለችው እኔ በአደባባይ ፍርድ ቤት በር ላይ ድደፋ የነበረው ወደ 6-7 ጥይት ተቆሰብኝ ከታችኛው ፍርድ ቤት ተሸንፎ በይግባኝ እዛ ሄዶ እዛ እየተከራከረን ነው ሳምበሪ መቶ ታርጋ በሌለው መኪና አፍኖ ሊወስደኝ ሲል እግዚአብሔር ስላገዘኝ ነው ያመለጥኩት አምልጬ በመኪና ባረው እነዚህ ሰዎች ህጋዊ ሰዎች ከሆኑ መሳሪያ አውጥቶ መኪናው መደብደብ ብዙ ነገር ሸዋ ሱፐርማርኬት ተሻግሮ ኮብልስቶን ይዞ መጥቶ ነው የጎን ነው መኪናዬን መስታወቱን ሰብሮ የጥርስ የወለቀው ዛል ሳት እንደዚህ ያ ድንጋይ መጥቶ ሄዶ ነው ያረክፈው ዘይደ የፊት ጥርስ የምታየው ማለት ነው ተቆሰ ለግደሎ ተብሎ እዚህ ለማጅራት ነበር የተቆሰው መኪናው ማየት ይችላል አጠቃላይ በትዳር ዘመናችሁ በጋራ ያፈራችሁት 5 መኪና ነው ሊባል ይችላል ወይንስ በሂደት አንድ ላይ ተገዛ መኪና Saifuuleen bakka kana akkamitti gaafate namichi gaazexeessaa haguma gartee rakkoon tun kaate maal jedhee haasa'e tokko nama gartee saahiba isaati jedhee yaadan sun akka immoo firii ta'eetiin kan inni haasa'e jechuun garuu amma akka isaa walitti dhiyaatanillee dubbatee ture achi keessatti wukkilinnaa irraa kaaftee qabeenyi isii duubatti ammoo akka socho'aatiin jiru agartee yeroo gartee deebitee mana murtiitti himattu ammallee
bakka bu'ummaa san kanama biraatti kaaftee ka isaa sanii miti dogongoraan. Shuuf amma jechuun waan kana hagamta akka inni walxaxaa ta'e. Amma inni duuba asirratti kan inni jedhe ana gartee mana ukkidinnaa kan maa kaaftee jedheetiin gartee yakkaan himannaaniin akkamii yakkaan na himatta jettee sodaachisaa irratti godhe jetteetiin si dubbatti akkamii jennaan iyyeensa kiyyaadha kan isiin iyyaatiin jirtu boo'icha kiyya kan isiin bu'aatiin jirtu an yeroo manni murtii gartee murteessee ka gadii murteessee gara oliititti gartee yeroo ol iyyataan deemu karaa kanatti makiinaa taargaa hin qabneen akka waan shiftaa itti bittee waan akkasii na jala gartee akkasitti jala deemanii hojjeessuudhaa fi yaalii adda addaa nurra godhanii koobilistoonii darbatanii mastaawatii gartee na cinaa jiru cabsanii gaafa san ilkeen tun gartee narraa duuddee ilkeen narraa cabxee jedheetiin ka forroqee isaa agarsiifate shergee isaa agarsiifate innaa rasaasa na jala dhahanii makiinaa kiyyarra milikanni jira kana gubbaan gartee asina dhukaasanii asina gubbaan baatee rabbitu na baase malee sadarkaa gartee du'aa irra gahee innaa rakkoo hedduu keessa dabre anammoo gartee namni waliin jiraate waggaa hagasii ka waliin jiraate miti namni torbaan takka waliin jiraate iyyuu waan akkasii gartee gadi baatee haasa'uun sirrii miti hedduu takka itti qaanfadhaa amma immoo kaasuun dirqama waan taateef hin kaasa malee kana sirraa dhagahuun hedduu takka na qaanfachiisa jedhe jira akka waan gartee tola oolee fi kun akkamitti gartee waan akkasii ka namni waliin nyaate kara biraatiin waa'ee makiinaati. Na akkaataan seefuun itti gaafate ammoo hayyee makiinaa shan qabna jette isiin makiinaa shan qabna jette akkaataan makiinaa shanii kuni makiinaa shan bakka tokkotti gartee qabeenya walootiin bakka tokkotti bittamu. Adeemsa keessa tokko bittanii yeroo biraatti jechuun adeemsa keessa moo akkam jedhee afaan kaa'e gaafin akkana nama gaafatama. Waa'ee makiinaa shanii akkamiin ibsii qofa gaafachuudha qaba ture na fakkaata. Duuba akkaataan inni deebisellee akkuma gartee seefuun afaan itti kaa'isani. Namichi hin beeku afaan kaa'e miti. Namichi hedduu akka bilxaa nama seerallee beeku. አንድ ላይ የተገዛ መኪና ነው። ሰው ስንጀምር አንድ መኪና ነበር። ያን መኪና ስንጠቀምበት እንቆይና ሌላ የተሻለ መኪና ሲመጣ ደግሞ እሱን ሸጠን ጨምረን ሌላ መኪና እንይዛለን። ግፋቢል ግቢያችን ውስጥ የሚቆመው ሁለት መኪና ነው። አንድ እሷ የምትይዛት ሎኬሽን ከተማ ውስጥ የሚሆን አንድ ደግሞ በየትሪሊንጉ ጋር ቁልቁለቱ ዳገት ኮርኮንች የምንሄድባት አንድ ከፍ ያለ አንዱን ይዘዋሉ አንዱን እሷ ትይዛለች። እነዚህ አምስት የተባሉ መኪናዎች በዝርዝር መጥቀስ ይቻላል እስከነ ምክንያታቸው አስፈላጊ ከሆነ አንድ መኪና እንገዛለን የተወሰነ ጊዜ እንጠቅምና እንቀይረዋለን በሌላ መኪና አሁንም ተጠቅመን እንቀይረዋለን ቁጥራቸው ሜቢ 5 ሊመጣ ይችላል። አገባህ? አዎ አግብቻለሁ። ወለድክ? አዎ ልጃለሁ። ሶስት ልጆችን አፈራ? በጣም አዎ ከናዳ makiinaa shanii isiin jette suni takka mooraa keenya keessa makiinaa shan bakka tokko dhaabbatee hin beeku. Fakkeenyaaf makiinaan yoo guddate gibbii keenya keessa ka dhaabbatu lama. Makiinaan tokko kamanaa kan isiin ittiin sochootuu fi kalamaffaa immoo kan xiqqashoo ol ka'u yeroo gartee bakka ispoortii bakka adda addaa bakka isiin deemtu sanillee kan angartee qabadhee isii tiisuudhaaf jala ittiin deemu. Makiinuma fedhaa ta'u ka xiqqoo ol ka'u walumaa gala ka isiin deemtuuniif kan deemuun makiinaa lama. Ammoo jedhe adeemsa makiinaa kana keessattillee makiinaan tokko itti fayyadamna. San gurgurree ammoo gartee kabiraatti jijjiirraa maqaalee moodeela waliin yeroo hagamiif akkam akka ta'e illee gartee maqaa dha'uu dandeenya. Makiinaa akkasitti gartee jijjiiraatiin akkasitti shallakkaa'uun ni danda'ama jedhe. Muudiidhaan laala haala akkana kanaan isii akkasitti gartee zeeroodhaan ittiin taphatame jechuudha. Innaa akkaatuma jireenya gartee namni jiraatu san akkasuma keessa waan gaafa bultii keessa jiraannu jiraataatiin turre san har'a isiin hagas qabna jetteetiin lakkooftee jechuun akka sadarkaatti lakkoofsayyuu hin beektu waan nu qabnuuf waan nuti hin qabne iyyuu hin beektu akka jechuudha. Akka nama gartee waan hin beekne tokko himateetii haala sanii dabakaa jechuudha. Galateen nyaatamteetis shawwadamteellee jirti jechuudha. Dubbiin eessa jirti? Bakkuma namni hedduun quba itti qabu san jalqaba seenu eega seente keessatti gartee waan kana hubannuu dhabu namni yoo xiqqaate gorsaa fira isaa irraa qabaachuu qaba. Isa bakka bu'ummaa eega kenniteef nama biraa ammoo ka waan kana gartee isaan waliin koontiroolu kan isaan waliin to'atu yoo gartee bakka bu'ummaallee ka firaa sanii kennuulleen amantummaa irraa dhabde jechuun isa abbaa manaati amante goote fakkeenyaaf fira isii silaa biratti goruudha qabdi ture nama waa beeku jechuudha. Akkaan itti hubadde amma Galateen hin amante. Eega bultii keessa jirtu san gonkuma wanni waa'ee wal dhaba maali hin dhufa jettee yaadne bakka kana dubartoota hedduutu itti gowwoomata. Ammaan waan kana keessatti akkaan hubaddetti walumaa gala isumaayyuu qabeenya kana gartee kan sochoosaatiin jiru gurguramee hin gurguramne waan beektu natti hin fakkaatu arisiin jechuun humarraa quba qabdu iyyuu natti hin fakkaatu. Kun namichi warra gartee Addis Ababaati warra wayyaanee kana warra wayyaanee ammoo waan akkanaa kanaan adagaadha. Inni haga gartee isitti heerume waggoota 9 san waa'ee karaa irratti hojjetaati jira. Akka viidiyoo kana dhageeffadheen kanaatu natti mul'ate yaada kiyya kaniin jechaatiin jiru.
isiin ammoo bakka dubartootuma teenna tan Oromoo tanuma magartee akkaataa ama biyya Arabaatitti yookiin abbaan manaa achitti jaartii biraa biyya narraa fuudhee mallaqa haganaa ergee akkasiin na nyaate biyya kana gartee fideenatti garagalee minaamin jedhamu galatee irrallee homaa waan addaatii mahan kanama waan arge jechuudha. Namichi kallattii seeraatiin seera guuttatee namichi bilxaa bilxiidhaa warra magaalaatii waggaa 9 sana irratti hojjetee yeroo gartee fiishkaa afuufuun ga'ee fiishkaa afuufeetiin akkasii gartee keessaa baafate jedheeti yaada waan akkasii nam mul'ata garuu taanii haqiiqaa rabbitu beeka hundaafiyyuu dhugaa isii rabbi haa baasu jenna kaa toleeyyee taayyee yeroo garagaraatitti mataa jabaataa sodaatu goota jeeyina waan itti aman irratti dhugummatu keessa jira barama warri gartee fakkeenyaaf ama mootummaa aangoo barbaada pireezidaantii ta'uu barbaade dhabe mallaqa maal ta'ee maal jedhan viidiyoon kun dhugumatti taayyee maal akka ta'e kan ibsuudha jedheetiin fudhan mee dhageeffadha. Fiqaaduu Tasammaa bakka nan jirutti maatiin shanee haa hidhamuu gaafa san waajjira paartiitiin jira. Maatii shanee hidhaa'e yoo ilmi waraana bilisummaa Oromoo ta'e abbaanis haatis obboleessis obboleettiinis haa hidhamanii jechuudha. Qajeelfama kun. Qajeelfama. Awwaan kana mormeera maali wanni akkanaa akkamitti yakka kiyyaaf obboleessi kiyya akkamitti gaafatama? Yakka kiyyaaf ilmi kiyya akkamitti gaafatama? Yookaan abbaan kiyya akkamitti gaafatama? Wanni akkanaa biyya kam jira ka jedhu gaafadheera. Maal inni wanni siivilii irratti raawwatamu kuni hidhaan kuni ajjeechaan kuni yoo jettee gaafattu tokko qajeelfamaan gabbu'e namni qajeelfama buuse immoo bara 2015 nama shaneedhaan shakkitanii hiitanii wajjin hin rakkatinaati hafuura dhokkodhaa ajjeesaa gaafa inni jedhee kallattii kennu saadasa 2015 ofiifan dhagaye koree galeessa irratti namichi. Tokko maal inni ani natinaa isiniin jechuu hin danda'u. Waan ijoollee keessanii guddifattanii hataa'edha. Gaafuma san jechuu kiyya. Waan ijoolleedhaan barsiifattan hataa'edha kun rakkoon qabu. Abiyyi jedhe. Mul'inumatti. Nama 2500 teechise hataa'edha. Ayyee. Ariitii isaa to'adhaa, bal'ina isaa to'adhaa hataa'edha. Hinatinaa jechuu hin danda'u. Laal kana. Ani immoo waan inni irratti duraanuu qabsaa'e. Qajeeltoo godhannee lafa godhanne asitti irraa godhe. Soo gaafas irraa yaaduma wajjin jirra jechuudha. Gaafas irraa yaaduma wajjin jirra. Anaaf bakka qabsoo goonee uummata kanaa darbuu qabaa. Uummanni kun bilisummaaf qanniitti fulla'uu qabaa. Achi keessatti hangatiin ani baasu jiraannaan odoon ija na xaawwatinan baasaa hidheetan kan akkasumatti seene. Dhuguma seene. Uummata kanaaf qabsoo godhee waan isa miidhu bakkan argutti wanni kun si miidhuu jiraa jedhee itti muun mararteedha jechuudha. Waan ani waggaa 10 itti hidhame amma immoo waggaa 11 ta'eera. Faayidaan uummata kanaa bakka inni tuqamutti koostii fedhe ona kaffalchiisa. Nama shakkitaan ajjeesaa teessaniin qallabina waan kana hayyoonni garagaraa dubbataa turan ijoollee kitaaba isaa irratti katabeeti jira. Waan addaatiin Fiqaaduu Tasammaatis caffee irratti iyyuu bishaan qurxummii jalaa bishaan gogsuu kan jedhu dubbatee jira. Abiyyi teessaniin qallabina ajjeesaa kan jedhu Abiyyi mataa isaa irraa ofii gurra kiyyaan dhagahe kore nama 2500 irratti dabalataan waa'ee hannaa irratti illee wantoota nuti gartee irratti qabsoofna jennee fakkeenyaaf wanni ani isaan irraa ittiin abdii muradhe paartii kanarraa abdii itti muradhe kanneen jechuurraa kan ka'e haasawaa jira beeku. Hanna akkasuma uummanni Oromoo ammoo boqonnaa fudhachuu waan jedhu irratti maatiin shanee kuni jumlaadhaan ajjeesuudha waan ta'eef kana gartee wantoota akkana kanneentu gartee jedhamaatiin ture. Wanni kun ammoo jalqaba jalarraa tahin haalaata. Gubbarraa nagaha namicha bira yookiin ministeera biraa kan jedhu yaadaatiin ture yeroo isarraa gad dhuftuun abdii muradhe. Kara biraatiin hannaa kan nuti gartee yeroo dheeraa irratti qabsaatiin ture gaafa wayyaanee irraa amma ammoo hataa daangaa isaa eeggadhaa hin guddisin ammoo hataa jedhee yeroo ifatti dubbate nama 2500 irratti angaafa sirraa yaa akkanumatti gartee qaamaa waliin jira malee isaan irraa abdii muradhe gaafa kanarraa kan jedhudha. Paartii kana keessaan uummata kana fayyanna jedheeti kan hin seene kakadhee gartee kan miseensa caffee ta'elleen kanaaf malee uummata kiyya saamuudhaaf yookiin uummata kiyya gidirsuuf miti sammuun kiyya dirqama uummata kiyyaaf dubbachuun qaba jedhee wanti kun osoo aarsaa na kafalchiisaa wareegama na kafalchiisaa osoo hin beeku amma durallee hidhaa waggaa 10 hidhamee amma 10 akka ta'e kan hidhame kana waliin osoo laalaan akkasii rakkoon akkasii sun jiru beekeetiin itti seenedha. Waan taayee ibsu kan jedhu fuula kana duratti dhagaa waan dubbate. Itiin ga'ee jira. Wanni kun immoo ta'u jedhee dubbachumatu narra jira. Yoo ani hin dubbatiin namni biraa ka dubbatuuf hin jiru. Namni waan kana sirriitti ana caalaa dhiyeenyaan beeku hin jiru. Ka jedhurraa ka'ee tokko kana. Lammaffaa daandiin kun sirriidha jedhee nama baay'ee amansiisee garas fideera. Alaayis keessas dhuguma kootta kun hin baasaa jedhee nama baay'ee amansiiseera. Wanni suni akkan gaafas jedhe san akkan ta'in akka karaa irraa jallate jarri yoo jaalatee itti yaada isaanii ta'e wanni kun akka karaa sanirra hin jirre yoo qabsoofne illee an sirreessinu
yoo dadhabnee dhiifneen keessaa baanullee wanni kun achiin deeman jiru karaa badii deema jira ka jedhu jara na amanee dhufe kana honestiliin itti megaafas waan an amanee ammas immoo waan an arge kana itti beeksisuu narra ture. So sanan godhe. Sadaffaa anumaa ofitti hin qabu. Hin hanne amala hamaa ka biraan qabu. Namni tokko wanni kun rakkisuu danda'a. Oduma uummanni mararuu, oduma dubbachuu kajeeluu garuu boodarraa waan tokko odoon beekinis tuksiisanii waan adda addaatiin namni rakkatu jiraachuu danda'a. So kanarraa ka'eetiin waan kana godhe koostiin kaffalchiisuu akka danda'u nan beeka. Bakka hannaa kana ragaan baatuu feeti yeroo hedduu gaafa wayyaana irraallee kan agarre amman tanallee kan agarre akkuma inni jedhe kana namni hedduun kan akkanaa saba isaatiif dubbachuu barbaadu kan akkanaa achi keessa taa'ee miidhaan kun isa mararu ni jira jedhe kan miidhaan kun gata isatti dhagahamu kan uummataaf dhugaa tana dubbachuu barbaadu ni jira jedhe waa tuqee jira saniif callisuu danda'a. Hanna waan akkana kanaan gartee maqaan isaa gartee tuqamee jira waan ta'eef kanaaf sodaatee taa'uu danda'a. Anammoo xurii akkasiin qabu hannarraa bilisaa qulqulluudha waan ta'eef uummata kiyyaaf dubbachuun qaba. As keessatti immoo aarsaa na kafalchiisu wareegama na kafalchiisu kamiyyuu kafaluudhaaf muradheetiin seenee qondaalota biroo kan amma dura agarre korraapshinaan mallasaalleen gaafa Ilamaaramillee walumaa gala biyya san keessatti baramaadha. Yeroo jalqaba achi keesseentu jannata akka feetetti nyaattaa cobbooyxaa gaafa ammoo gartee ittiin himatamu kaate wanjala ta'a. Akkuma amma gartee nyaadhaa xiqqeessaati nyaadhaan jedhan jedhu kana namuu waaqa qammasee jira kanumatu itti bana. Warri akkasii akka kiyyaa ka dubbatuu barbaadu kan wanni kun isa lugaame jiraachuu danda'a. Anammoo lugaama akkasii san hin qabu waan ta'eef wareegama biraa ammoo fudhachuudhaaf qophaa'ee itti seenedha. Ammoo koostiin waan kaffalamin jijjiiramni dhufu hin jiru. Amma namni gargariin ijoollee kee fayyada. Dhuguma nama ruu ijoollee kee nan jaaladha. Garuu immoo ijoollee biyya hin qabne maalan godhan biyya balleessuu jira namichi. An koostii kaffalee biyya hafee ijoolleen kiyyoo biyya qabaate wayya. Ijoollee biyya hin qabne amma ijoolleen ka Sooriyaa ka Maalii biyya kanan rakkatu baay'ee jira. Maatii kee dhuguma maatiin nama rara. Ammoo biyyi kun yoo waliin qixxaatiin maatiin kee gabra ta'eetuma egerees waggaa 50 waggaa 60 itti deema. So firaayiriyaa yoo jaallattes yoo ka jaalattu akka barri isaaniif bahu akka sirni isaaniif ijaaramu gatii kaffaluu sirri jechuudha. Ani akkasitti amanaa kanaafiin akkana godhe. Ayyee taa'ee galatoome. Garuu biyyuma san keessa taa'ee maaliif na keessatti hafte gaafa an hidhaa keessa jiru iyyuu maaliif yaadni kiyya na keessatti hafa jedhee akkasiin deeme jechuudha. Ani gartee wareegameetiin ilmaan kiyya bilisummaan haa guddattu. Ilmaan kanaaf yoo danda'e bilisummaan dhufuudha yoo dhufin ammoo karaa agarsiisuudha. Ilmaan kiyya ammoo yookiin bilisummaa guddattu yookiin ammoo bilisummaa akkamitti akka gartee falmatan gabrummaa akkamitti akka falmatanii gartee bilisummaadhaaf qabsaa'an agarsiisuudha jedhe abbammaan barbaade. Ati ilaalcha feete qabaadhu abbaa feete deegare abbaa feete morma. Eenyutu fafakkeessuu siyaasaatiif kana godhuu danda'a. Eenyu kana godhuu danda'ame. Bakki inni itti gartee nagahaan jiraatu bakka mootummaa faarsee jechuun biyya isaan keessatti mootummaa faarseeti nagaan kan jiraachuu danda'u. Ministeerarra ture bakka san mootummaa faarseeti kan jiraachuu danda'u. Eegaan gurraa kaafamellee namoonni biraa hatta saayibni isaa bara milkeessaanuu sagalee dho'ifatee tiyyaan nabaasiidhaan bahee achi keessaa. Lammaan haga ammaa akkasii afaan lugaamatee sadarkaatti pirezidaantii kan ture agarraa akkasitti jira. Inni garuu biyyuma san keessa taa'ee uummata koo warri na amantaniitti dabalamtanillee kunoo kana jedhee arran tanallee waan kaleessa keessa dabre kan irratti hayyoota qeeqaa ture kan gartee uummatallee akkasii godhaa ture san hunda kunoo kanaafiin kana godhe arra kanatu jira. An kaleessa kana yaadne kiyyan taa'amne karatu godhame jedhee karaa karaan gadi dhufe jechuudha. Mee eenyutu fakkeessuudhaafi yookiin gantummaadhaafi jedhee eenyutu jechuu danda'ame amma viidiyoo kanarratti dhugaa dubbachuuf. Kuni akka gartee gootummaa fi waan itti amane irratti uummata isaatiif karaa kanaan waa fiduudhaaf fi aarsaa kamuu kaffaluudhaaf akka itti seene jalqabumaa taa'ee waan itti amane irratti mataa jabaataa namni hunduma ragaa ba'ee fi jira. Kun ammoo dhugumatti kun qulqullummaa isaa kan agarsiisuudha jedheetii yaadaan. Mee isin maal isiniif fakkaata? Ana bira abdummoo waa labbiraa haa qophii biraatti wal deebinutti nagaan.